بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootatii fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Barnoonni keenya ibsa Ramadaanaa irra kutaa 10ti. Kutaa 10 keessatti waanuma jajjabduu kan namni gartee gaa barachuu qabu. Kanarra deemnee akka namni gartee waa'ee Ramadaanaatii wal qabatee waan baasan, fitirii, waan adda addaa cufaa namni akka baratuudhaaf kitaaba cufa buusuu odoo hin ta'iniin duratti kanarra jirra. Zakaa fitiriidhaa, ibsa zakaa fitiriidhaa gabaabinaan kan bal'ifneetumatti deemuu jiraanna insha Allahu ta'ala. Zakaan fitiriidhaa yoo jakkaan hogguu soomana irraa bahan, fitirii jechuun Ramadaana hoggaara gartee gaa zakaatul fitri hogguu jaan. Hogguu gartee Ramadaanni bahee kennan suni furuu Ramadaanaa irratti jechuun, furuu Ramadaanaa jechuun eega Ramadaanni bahee kennan suni dirqama moo dirqamaa miti? Yeroo akkam baasanii, waan akkamirraa kennanii, maallaqa kennuun ni tahaahii, namni san fedhaahii, waa hedduu jiraami. Kanarraa gartee gaa irraa zakaa fitirii gabaabinaan haa dhageeffannu. فقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى، عالم الإسلام، كتاب ساتي اسم رمضان خجام كيستي teessuma 28 keessatti kana jedha. Kanaafuu ergamaan Rabbii gartee gaa duuba zakaa fitiriidhaa haala akkamiin dirqama godhamte ogguudha jenne, ergamaa Rabbiitu dirqama jechuu nuu hime jechuudha. Isa ka dirqama godhee jalqaba duraatti Sheekh Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala akkana jedhu hoggaadha dubbatu. Teessumaan keessatti maal ibsina hoggaadha jedhu. Maaliif zakaan fitiriidhaa, yani hukmiin siidhaa, murtiin siidhaa maali? Maaliif garte hikmaa yookiin maaliif karaa godhamte? Maalirraa baasanii, hangam takka baasanii, gaafa kam namarratti dirqama, yeroo akkam kennanii, waa torbarraa dubbate. Kanarraa jalqaba duraatti zakaan fitiriidhaa murtiin siidhaa maali jechuma haa barannu. Akka kana jalqaba duraatti zakaan fitiriidhaa hajaan suni هي فريضة على الكبير والصغير والذكر والأنثى والحر والعبد من المسلمين. Zakaan fitiriidhaa dirqama nama guddaa fi xiqqaa irrattis, dhiiraa fi dhalaa irrattis, bilisaa fi gabra irrattis, waanuma muslimtoota ta'e cufa nama muslimaa, xiqqaa guddaa, dhukkubsataa fi kanaan dhukkubsatu, cufa nama irratti dirqama. قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، أكن عبد الله بن عمر: فرض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إرقم ربي درقمني قولي، زكاة الفطر من رمضان، زكاة باسن كغرتي صومنا رمضان الرا أقاد فرني. furuu jechuun kanuma soomana jiran furuun kana jechuu miti bar. Soomanni baanaan khalaas sani jechuu. زكاة الفطر من رمضان، زكاة فرو رمضان الرا أقاد فرني، ساعا سجود من تمر، timira irraa ta'e dirqama godhee namni gartee firraa baasu. Warra timira kennus, timira ka qabu, ka gartee ka jireenyi isaanii kana tahee timira kennanii. أو صاعا takka suguda من شعير، garbuu irraa ta'e. على العبد gabra irrattis، والحر bilisa irratti، والذكر dhiiraa fi، والأنثى dhalaa irrattis، والصغير والكبير xiqqaa fi guddaa irratti، من المسلمين. Kun cuftinuu immoo karraa dubbataa jiru, karratti dirqama jennu ummata Islaamaa irraa kataan irratti dirqama zakaan fitiriidha. متفق عليه. Kana ilmoo garaa jirtu irratti zakaan fitiriidha waajiba, waanuma namni biyya san keessa nyaaturraa kennan. Hanga keessa dubbatame kana qofa otoo hin ta'in, kana nama akka birraa kennan hogguu jenne, ulfa garaarraa ni kennanii. ولا تجب عن الحمل الذي في البطن، ilmoo garaa keessa jirtu irratti zakaan fitiriidha waajibaa miti. Yoo kennanurra zakaan fitiriidha namuu lafa jiru kana jechu karraa kennan ka muslima tahee. Kan dhaqqabate jechuudha. Oduu gartee egaa aduun sun hin seenneen, aduun guyyaa dhuma Ramadaanaa irraa tahee oduun hin seenneen duratti, aduu seennaan duratti namni yoo ka dhalatu taate irraa baasan. Achi booda yoo ka dhalatu taate, egaa aduun seentee booda irraan baasanii. Kana akka kana ammaas achiin duratti yoo du'ees, namni odoon gartee aduun galgala Ramadaanni gartee irraa boodaa aduun sun hin dhiiniin duratti namni yoo du'ees, zakaan fixriidhaa irratti waajibaa miti. Akka kana hin dhaqqabanne jechuudha. Zakaat alfixri min Ramadaana je, soomanni bahuu san hin dhaqqabanne jechuu, inni soomana keessa du'e jaama. Kanaafuu ilmoo garaarraa ni baasanii yoo jenne, zakaan fixrii walii galan dirqama. Kuni kana muslimtoota irratti. ولا تجب عن الحمل الذي في البطن، ulfa garaa keessa jirurraa zakaa hin baasanii, zakaa fixriidhaa waajibaa miti. Namaa miti, kunoo garaa keessa taphataati maarriyyoodha hin jaan jechuu. Hin dhufne kuni yoo irraa sadaqatanoo إلا أن يتطوع بها فلا بأس. Yoo namni gartee gaa ifumaa tola oolee, ilmoo tiyyata garaa tanarraa isiniin kenna jedhee, sun rakkina hin qabdu. Kunoo kalafaa namni barachuudha qaba jechuudha. فقد كان أمير المؤمنين عثمان رضي الله عنه يخرجها عن الحمل. خليفة الرسول عثمان فان ilmoo garaa jirturraa isni kenna. Kuni maali? Tola ooluu jechuma. Tatawwaa jedhanii gartee gaa namni gaarii dalagoon akkuma kana yoo san taate malee, ulfa garaa irratti gartee gaa zakaan fixrii waajibaa miti. Kanaas murtii namni barachuu barbaadu jecha. ويجب إخراجه عن نفسه، namni gartee gaa zakaa fixrii ifirraa baasu qaba. وكذلك akkuma san عمن تلزمه مؤونته، nama gartee gaa yani itti gaafatama itti qabu sanirraa baasu qaba. Eenyufaa? من زوجة، jaartiirraa baasu qaba. أو قريب، takka aanaa isa dhiyaatu, ilmaanii, waan adda nama adda addaa irraa baasu qaba. Yoo ifi firraa baasanoo jaartiin firraan baaftu jedhu, jaarsaa irraa baasamoo jaartiin firraan baaftu, ilmaan firraan baasanii? Kunoo akka kana jaarsi tokko, abbaan manaa tokko, nama dirqamni isaa isarra jiru, nama gartee inni gartee nafaqu kanarraa baasu qabaa. Ilmaanii fi jaartiidhaa fi aanaa isaa kabiraallee. إذا لم يستطيعوا إخراجها عن أنفسهم، yoggaadha isaan firraa baasuu kan dandeenye ta'an, ijoolleen faan ijoollee xixiqqoodha. Yoo gurguddoo firraa baasuu dandeessu taate, fumaa firraa baasu. Mana qabu dhiisii achi bahee kana jaartiin yoo ka dandeessu taate hoo, ifirraa gartee yoo baafte hoo, saniitu irra caalaa hoo. فإن استطاعوا، yoo ka danda'an taate, aanummaanii fi ilmaanii fi gurguddaan, jaartiin ifirraa baasuu yoo gartee danda'an taate, ifumaafuu gartee namuu horii qabaatee ifirraa baasu taate, فالأولى أن يخرجوها عن أنفسهم. Wanni irra caalu shari'aa keessatti abbaan ifirraa baasuu jechuudha. Dirqamni mata mata nama cufarra jira. لأنهم المخاطبون بها أصلا، warri gartee gaa yani ifirraa baasu jechuun shari'aan gartee isaan dubbiftee jirtu isaanii. Namuu eega takka gartee gaa ijoolleen gurguddoonis gurguddattee eega ballaqtee booda dirqamni isaan irra jira. Akka kana jaartiinis duraanuu gartee nama guddaadhaan ifirraa baaftu. Yoo san ta'uu baate, abbaan manaa walitti qabee gaa baase irra guddaan akkasuma jira. Suni homaatii miti. Kana zakaan fixiriidhaan maasiis nama hangam qabeenya hangam qabu firraa baasa yoggaadha jenne. ولا تجب، zakaan fixriitu namarra dirqamaa miti، إلا على من وجدها، nama gartee gaa zakaa fixrii kan harkate irratti malee، فاضلة زائدة عما يحتاجه من نفقة يوم العيد وليلته. Zakaa fixriidhaa namni baasu qabaataa zakaa fixriidhaa ka jedhani, ka zakaan fixriidhaa irra waajiba jennu, nama nyaata waan gartee guyyaa iidaa san nyaatuu fi halkan iidaa nyaatu sanirraa tirfii nama qabu jecha. Guyyaa irra iida oolle kanaa fi galgala kana jechuudha. Galgalatti deeman kana nama hanganarra isaaf tirfooyte firraa baasa jechuudha. Namni yoo guyyaa iidaa kana nyaatuu fi galgala iidaa nyaatu kan qabne, zakaan irratti waajibaa miti. Kana yoo waa xiqqishuma arke fa'aa namni، فإن لم يجد إلا أقل من صاع أخرجه. Kunummaanuu waan gartee nyaata guyyaa iidaa nyaatu, waan ittiin jiraatu fi halkan iidaa nyaatu kanarra waan gartee. Isaaf irratti hirfaa'e yookiin gartee egaa karra dabalameef yoo harku taate cinaa sugudaatumaan taane baasuudha qaba. Cinaa sugudaatumaan taane takkaahuu sugudaa gadi illaa aqalla min saa'in akhrajahu waan gartee egaa sugudan geenye sanillee yoo taate ifirraa baasu qabaa. Maaliif? Liqawlihi ta'aalaa fattaqullaha mastata'tum. Rabbiin akkana jaa, Rabbii keessan sodaadhaa hamma dandeessan. Waan danda'anii Rabbi sodaatan jaan. Waan qabanii Rabbi sodaatan jaan. Oromoonni beektii bar ayata kana la. Fattaqullaha, Allah sodaadhaa, isa isin uume isa sodaadhaadha. Mastata'tum, hammuma dandeessan. Waan qabanii Rabbi sodaatan jaan. La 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 la. Hanguma san kenne arra waan guyyaa arra nyaattuuf ilmaan keetiif ati nyaattu galgal kanas waan nyaattan hangana achi waan isinii hafe yoo jiraate xiqqishollee taatu baasii. Kana وقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم جتش إرجما ربيتي في إذا أمرتكم بأمر واتوكتو قادان سن أججي فأتوا منه ما استطعتم، متفق عليه. وما دنديسنين كوترا وان كانت لقى جنان حمو ما دنديسنين. Wanaa kana zakaan fixiriidha nama akkam irratti waajiba oggaadha jenne, namni siin irratti waajibaa namaa waan guyyaa iidaa nyaatuu fi galgala iidaa katti aanu kana nyaatu, galgala iidaa jechuun ka duraatii mi ka boodaa san nyaatu sanirra waan tirfaayee namni qabu sugudallee odoo gahuu baattee kennuu qaba jechuu, kasan hin qabne wanni kennu hin jirtu. Kana hikmaa jedhanii zakaan fixiriitu wanni gartee Rabbiin isii tana karaa godheef jecha ergamaa Rabbii irratti gartee egaa yani isa Rabbiin gartee hayyama isaa godhaa jiru san, namni hayyama isaa godhe hayyama Rabbii godhee jiru san irratti maaliifi. Wa ammaa hikmatuhaa fadaahiratun jiddan, wanni Rabbiin karaa namaa godheef zakaa fixiriidha maali ogguudha jenne, fafiihaa ihsaanun ila alfuqaraa'i, ummata dhabaatti tola ooluu keessa jira jechuudha. وكف لهم عن السؤال في أيام العيد، أكد الديماني صدقان كدن قجا عيدا خيست خنا الرئيسان قبورا في نمو باسا فرا باسا فرا دروم سوجتو إسان كنا ليشاركوا الأغنياء في فرحهم وسرورهم به، أكنا مو قجا قرتي قمتشو قجا عيدا خنا قجا أيانا خجا أبو خنا قا أكا خنا ورّا قرتي دريجي دا وجي ساني سكا قرتي قدني أركتني قمدني مرقاننيف خنافي. ويكون عيدا للجميع، عيد قرتي قا خنا مجوفا كتو في جتشو سي قرتي أتمان كقباتان قفتين قمدي مرقانتي الرئيدة جتتي متي خنافي خنو رباس ها قمدني خنا خنو قرتي قا وني حكمان يوخيو وني قرتي سنكرا قرمتي فيس خنا جتشو. وفيها الاتصاف بخلق الكرم وحب المواساة، وفيها تطهير السائم مما يحصل في صيامه من نقص ولغو وإثم. أمس ونقرتي سنكرا قرمتي في زكاة فطريراتني نمني أرجاء بف أرجما حالا قرتي أرجما سنين أكا نمني خم قرتي خنما ما برتو أرجما تناهو نما متنفتو. أماس warra soomana qabu kana qulqulleessuu yookiin xaharuu maalirraa waan soomana keessatti argamu irrina argamuu fi waan hamtuu argamuu gooha argamtuu dilii argamtuu kanaaf kana keessa ammaas wafiyaa idhaaru shukri nicmatillaahi, qananii Rabbii isa mul'isuu keessa jira, biitmaami siyaami shahri ramadaana wa qiyaamihi, waan soomana kana gartee gaa Rabbiin nagayaan isaan soomansiisee soomanallee bakkaan gayataniif dhaabbata isaaniitii fi kana hundaafuu kuni qananii Rabbi mul'isuu keessa jira. Kanaafuu namni gartee gaa wanni isiin karaa godhamtee maali yoo jenne waa hedduudha, bifa kana hunda qabatti hamma isaanii laafe takka dalagaa gaarii dalaguu jechuudha. Kana وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إرجما ربي دركمني قد زكاة الفطر زكاة صومن الراء قال فرن باسا سني طهرة للصائم، كل ليس أبجد ورا صومنا خنا دلي أدى الروان بدي إسان را أرجم الرا من اللغو والرفث خلون إبسي جوها أدى يعني أسكي سوان بدي دلقو. Haasawa hamaa dubbatuu kana hundarra. Waxu'umatan lilmasaakiinii, ammaas orma dhabaa nyaachisuudhaaf jecha. Kanaafuu gartee egaa waanuma nyaadhamu kennamu wanni jedhan kan akkanuu dhufaa jiruttu. Maaliif maallaqa feena jedhati. Faman addaahaa qabla salaati, namni salaata iidaatiin duratti zakaa san gaggeessee ka kenne, fayya zakaatun maqbuulatun, suni zakaa qeebalamtuudha, Rabbiin namarraa fuudha jechuudha. Waman addaahaa, guyyuma sammaan taan. Waman addaahaa, namni isii gaggeesse, ba'da salaati, salaataan booda ka kenne, fayya sadaqatun mina sadaqaati, sadaquma biraa ta gartee durattuu namni dhoortoo kennatu jedhamti. Rawaahu Abu Daawuda wa Ibnu Maajah. Kana ammoo nama uzriidhaaf jecha gartee dhaqqabachuu dhabeefaa, achiin dura isaa mijaa'uu dhabdee ganaa baasuudhaaf gayaadha. Sun wilillee gartee yeroo nu jiraattu dubbachuuf jiraanna kana. وأما جنس الواجب في الفطرة، ammoo wanni gartee kennuun waajiba namarra dirqama zakaa fixrii keessatti waan akkamii yoo jenne, فهو طعام الآدميين, waan namni nyaatu ta'uu qaba. Nyaata namaa kennuudha qabanii, nyaata bashoo, nyaata maarreetii miti. طعام الآدميين من تمر, timira, وبر, qamadiifaa, ورز, takkaahuu ruuzafaa, وزبيب, zabiibafaa, وأقط, ammas aanan goggogoofaa, أو غيرها من طعام بني آدم, kana malee waan biraa jiru, garbuudhaa fi waan adda addaa hunda, mishingaa, waan namni nyaatu kana kennan jechu. Wanni namni gartee baasuu qabu kana maratti wajjabu nyaata namaa ta'uu qaba jechu. Akka kana nyaata hayawaana adda addaa baasuun hin ta'u. Kana kunoo wanni kennan kana. ففي الصحيحين من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, ergamaan Rabbii dirqamani godhee, زكاة الفطر من رمضان, zakaa gartee gaa furuu Ramadaana irraa oggaa furan baasan, ogguu somanni bahee baasan san, صاعا من تمر, sugudaa timira ta'e, أو صاعا من شعير, takkaa suguda gartee garbuu irraa ta'e. وكان الشعير يومذاك من طعامهم, hedduu gaafa san nyaanni gartee gaa isaanii garbuudha huyi. كما قال أبو سعيد الخدري رضي الله عنه: كنا نخرج يوم الفطر, nuti ka baafnu taane guyyaa gartee soomana irraa gartee furrusan zakaa fixiriidhaa, في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم, yeroo ergama Rabbii san keessatti, صاعا من طعام, suguda nyaatarraa tahe. وكان طعامنا الشعير والزبيب والأقط والتمر. رواه البخاري. Nyaanni keenya gaafa san garbuu, zabiiba, timira, wanni goggogaa san, naba goggogaa, aanan goggogoo, timira kana hunda. Waan namni garte maaliif jedhu lamaan من قوت البلد jedhan. Biyya teenya faa keessatti mishingaatu kan beekamaadha. Waanuma biitti sun nyaattu guddinaan kan nyaattu jechuudha. Kana nyaata gartee gaa harreedhaaf kennan, ka horiidhaa nyaachisan yoo galabaafaa jiraame, kana wala zakaa baafnu zakaa fixrii. فلا يجزئ إخراج طعام البهائم, nyaata beeyladaadhaa kanaan baasan jinka. Nyaata adda addaa jiraame, kanummaan gartee nyaata shimbirroo jira, waan adda addaa jira kana. لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, ergamaan Rabbii, فرضها طعمة للمساكين لا للبهائم, ergamaan Rabbii ka dirqama godhee zakaa kana baasaa jee miskiina nyaachisuudhaa fi dhabaa nyaachisuudhaa fi beeyladaa nyaachisuu fi miti. Nama ka kennuufi deemnu nyaata gartee gaa namni nyaatu nama baasi malee, nyaata hayawaana waan adda addaa ka nama biyya faranjii faa dhufe, ka kamaarree jira, ka saree jira, ka bashoo jira, waan adda addaa kanan kenniniif. Biyya teenyattis akkasumatti jirtu galabaa, wanni harree nyaatu, wanni girdeen gartee gaa kana cufan kennan, waan beeyladaan nyaatu kennan. Huccuu zakaa yoo baasanoo, huccuu faa yoo zakaa baasanoo, afata faa yoo kennanoo, weelkaa manaa yoo baasanoo, waan adda addaa, qorii fi khisaanaa fi kana hunda hin taatu tunoo. ولا يجزئ gahu إخراجها من الثياب, huccuu faarraa baasuun, huccuu kennuun hin gahu. Hay, huccuu bareedduu tana yoo kenneef hooja لا. والفرش, afata lafaa hunda kennuun hin ta'u. والأواني والأمتعة, meeshaalee namaa, weelkaa adda addaa gartee gaa'ee meeshaa babbareedaan feetumaan taane kana baasuun hin gahu. وغيرها مما سوى. Xaamil aadamiyyiina. Waan nyaata namaa hin ta'in, waan namni nyaatu waan hin ta'in, taajira taataa waan feete yoo taate, kana zakaa fitriitiin kenna jechuun ta'e huccuu gannayte. أقل صدقة دو صدقة. لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم إرقم ربي فرضها من الطعام نياتا ونني دركم قولي فلا يتعدى ما عينه الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وأن إرقم ربي كان جيسا برخطون هنقه جيتشو شريعة خيستي. كان ما لك يوخننا وجاتك ما لك يوخنني بيت ما لك جالتي ويخنا bakka gartee midhaan sanii binnu sun maallaqa yoo baafne hoo bakka yoo kan qabne illee gartee midhaan silaayis kan midhaan manaan qabne maallaqaan biteetuma kenna maallaquma san yoo baafne hoo namni nu kana jaalataa jaa qiimaa yookiin midhaan sanii qiimne waliigalan maallaqa kennuun akkamii kuni deebii kanaatiif laa shayni kana jaa nama meeqaatamii maallaquma kennu jira maallaquma sootuma kanuma dhoysaniituma dhoysa sootuma kan zakaadhaa quba qabaadhu. Zakaa fitriiti quba qabaadhu jee. Rabbiin na qaba jeete zakaa fitriiti quba ifiifuu dhoysite laa ilaaha illallah zakaa fitriiti quba qabaadhu jeetum kanumatti. Maallaqa kennitaa miti miliyoona feete kenni. Ifin dhibini bitii maallaqa saniin biti midhaan firraa baasi. Qonola Sheekh Ibn Taymiin akki jiru walaa yujzi'u ikhraaju qiimati ta'aami. Gatii nyaata sanii maallaqa kennuun hin ta'u. Maaliif dhiira waan hin taaneef? Abu Haniifaa kenne, abaluu kenne, abaluun kana caalchise maarriyyoo maarreedha. Nabiin akki jedhe alayhi salaatu wassalaam ixoomata lil masaakiin. Miskiina nyaachisuudhaaf jedhe. Maallaqa nyaachisuu jiru maallaqa yoo nyaatanii bitatanii nyaatanii miti ree nyaatuma baafta qofa. Mee maaliif jennaan Sheekh Ibn Taymiin waa meeqaan deebii godhe wanni gartee maallaqa baasuun hin taaneef maali jennaan لأن ذلك خلاف ما أمر به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. maallaqa yoo kennite waan feete yoo kenni karaa ergamaan rabbi waan ergamaan rabbi itti ajaje san irraa mayte jechuudha. Kana ajaja nabi irraa mayte. وقد ثبت عنه صلى الله عليه وآله وسلم ergamaan rabbi kana jedha أنه قال من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. دلقا tokko ka dalagaan keenya irratti hin jirre ajajni keenya irratti hin jirre namni dalagee hundi sun deeffamaadha. Maallaqaan kenna sootuma kanatti itti kenne zakaa fitriiti. Yaa jettee yoo kennite waan ergamaa rabbi irraa mayte kunoo dubbiin kee deeffamaadha. Zakaan fitrii siin ta'u sun. وفي رواية حديث برا غيسة من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد رواه مسلم. نمني دين كينيا خن خيستي وان سرانتين كيس فيده خن نياتا خنا جي ارغم ربي نياتا ون غرتي غربو ابلو روزا وان نمني نياتو بيخون خن نبينا كن جي وقاتي مالك خنيته ون خيسون ديفمادا ولا غبرا هاريا بافتي ونو خنا وأصل في الصحيحين وما نرد ديفما على جتشخن خني توقف درات ارغم ربي رميته رغيفدو يا نما مالكان زكا مالكاتين مالكان زكا باسجو لا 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 زكا فطري مالكو من كنو ما ميغا خنت دولار خدل جيني ماريو اها زكا ميتخن انا رغيفد توقف دراتي. هذا كلام الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى. دي يعني الشيخ ابن عثيمين خكنا جو خير كيف أما قتل فمني إرجما ربي تخكنا جمال عمل عملا ليس عليه أمرنا فورد دلقاتك خيني خنا دي زين من وين براي وخدل قطعت سوني ديف مارا كيف خلما دا وني قرتي ما لك خنون انتانف ولأن إخراج القيمة قتي قرتي غنياتا سني خنون مخالف لعمل الصحابة رضي الله عنهم. أماس akkuma ergamaa rabbi irraa maqatti dalagaa gartee saabota irraa maquu keessa jira. Ormaa diin nabi irraa fuudhee nuun geessan. Haythu kaanuu yukhrijuunahaa saa'an min ta'aamin isaanuu maallaqaa miti suguda nyaataati kennan. Hadiisni reefuun tana dabre أبي سعيد فانكجو كنا نخرج يوم الفطر في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم يرو إرقام ربي سن نتي خباف نتاني ساعة من طعام سجود نياتا راتي جمري gaafa sanis wanni wayiin bitatan numan jirtu malanne areewaas Abu Haniifaa jeji'ati kana. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إرجما ربي كنجي عليكم بسنتي خراخي قبدارا وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد. خراخية خرابة كبوءة خية orma gartee karaa gaarii irra jiran karaa gaarii kan nama yaaman san karaa isaanii qabadhaadha. Karaan isaanii karuma nabii sanii jechuudha. Laal. Kunoo akka kana jechuudha. Kanaafuu kunoo maallaqaan baasaa hamma silaa gartee qiimaa yookiin qiimee maallaqa gartee midhaan san waan bituun maallaqa baasa jetta hin jiru kun. Ka sadaffaadha ammaasis maaliif maallaqa kennuun hin taane qiimaa yookiin gatii gartee midhaan sanii kennuun hin taane suguta tokkichaa sanii maallaqa yoo kennite maaliif hin taane yoo jenne ka sadaffaadha deebii shayni inni godheen wali'anna zakaata alfitri cibaadatun mafruudatun min jinsin mucayyanin. Zakaan fitrii tun ta kenninu tun eega soomanarraa baane kenninu tuni gabbara dirqama godhamaa ta'e tokko waan beekamaa ta'e irraa min jinsi mucayyanin waan beekama nyaata jechuudhaan. فلا يجزئ إخراجها من غير الجنس المعين وان بكما تيسمى لوان براخنون انتو كما لا يجزئ إخراجها في غير الوقت المعين يروسي سمى لما سكخنون انتانت أما خاطر رمضان دران كنا جد انجر رمضان خيسا ودران جرو guyyaa tokko guyyaa lama qofa odoon hin baaneen tokko jalqabaan kennee miti eessa jalqaba ramadaana seenuu kun walitti qabnee gartee maallaqa kennanii ammas walitti qabanii maallaqa kennanii ammas maaliif jenne kabirammaa deebiin biraa wanni gartee maallaqa kennuun hin taaneef wali'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ergamaan rabbi qaddarahaa bisaa'in sugudaan hamma godhee jira min ajnaasi mukhtalifa waan adda addaa irraa sugudaani garbuu taatus qamadii taatus akkasuma gartee timira taatus sugudaani hamma godhee jira. Waqiyaamuhaa mukhtalifatun ghaliban qiimaaleen isiidhaa yookiin gatiin sitti wal dhabdi. فلو كانت القيمة معتبرة ودوان قرتي هم قرتي قيمنيت خننا وان جان تاتي قتيزني لكان الواجب ساعة من جنس سجود وان سني ايغا كلا مالكا كنا جتمي لا لا ارقم ربي عليه الصلاة والسلام تمرتاتو سجود آيا سجود خيلو داني سنبينامين سجود جي أكساتوغا مالكن تلكان الواجب ساعة من جنس مالكا تاتو صدوكوا كيما لم تتاتي مالكا سي سجودة كوخنخا لا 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 فلو كانت القيمة معتبرة ودو قيمة قرتي ما يعني مشنقا سنيتي مالكا خنجتي دولارا خدنين كناسا سفريتي خنخا كيلو تكغوري أمانو تدمي سجود امتجي هو جدي خن وكم شيخ نزيمين بانتي بيت نامي لا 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 لكان الواجب ساعة من جنس وما يقابل قيمته من الأجناس الأخرى واجفاه قرتي غايك سجودان غور ارغما ربيتي ملكتاتو سفري خنخا ايغا قيمتها خجتو تاتي انت هو نغ جنوف تنا لا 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 خنا خبر ماسيس وننتاني مالك خنون ولأن إخراج القيمة وسنيتما dhaggeeffadhu yaa nama maallaqaan kenne duruun hin kenne jiru maallaqa duruu kennitu nyaata kenne sadaquma baranne addu. ولأن إخراج القيمة gatii gartee gaa suguda tokkichaa sanii maallaqa kennuun يخرج الفطرة عن كونها شعيرة ظاهرة إلى كونها صدقة خفية. خاتم maallaqa yoo kennite mallattoo diin islaamaa keessatti guddoodhaa takka. صدقاء سلا كان ولي غورني ميدان اولتولني نما خوتا جاني كسي كننيرسن مولتوسن ندو سيتي تسوتما خيسا دكابتري دات يا كوني سكر في الامن مالك تخنه غرين نمان فدو مالك تخنته مسكينه مي هادمو جن علماء اسلام فتاوى علماء اسلام خن سن دنتان كبوتي دي هادمو لا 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 صدقه خفيه وان سلا شريان ملس حاجته يا أبي هريرة فاقوان كمتو. Akkanatti sadaqaa eegu ol dhaabanii ol dhaabanii ol dhaabanii gaafa Nabii san alayhi salaatu wassalaami. Gaafa shayxaana qabe san. Kunoo فإن إخراجها ساعا من طعام yoo kaatee nyaata kennite يجعلها ظاهرة بين المسلمين مسلمtoota jidduutti gartee gaa yani waan mul'atu tokko ta'a معلومة للصغير والكبير xiqqaa fi guddaadhaaf waan beekamtu يشاهدون كيلها وتوزيعها og safarrii kana arkanii kanatti kana kanatti safaranii namaa kennan kana la nama kennaniif arkanii ويتعارفونها بينهم ijoolleen xixiqqoo shoolleen akkas ilaaltee zakaa fitiriidha akkasi namaa kennanii beektu yaa tamaallaqa suutuma خلاف sunnaadhaati kun si gala. بخلاف ما لو كانت دراهم يوخ ما لقتا تتات يخرجها الإنسان نمني خباس خفية بينه وبين الآخذ اسمها في خرافورة تجد تسوت زكاة فطرية صوت ما فهم مريفا غير صدقة واجباتي برت سناتي متي وانا انقرت يعني وان مرقي خنبتان بين تكامو برت صدقة واجباتي دري بافتي ونو kana cufaaf gartee hin taane nuu gale maallaqa baasuun hin gahu yalma namaa sii galee kun akkuma Sheekh Ibn Uthaymin juu ulamaan Islaamaa cufti isaanii akka kana jedhan haa nuu galuu. Albaaniin, Fawzaan, Ibn Baaz ulamaan gurguddoon cufti akka kana. Kanaafuu yalma namaa karaa shari'aadhaa deemi akka dhufetti gartee egaa dalagi jechuudha. Kanaafuu hammi isii kennan hangam takka yoo ka jennu taate suguda tokko jenne akkuma hadiisa keessatti dura dabrisanii kiiloodhaan haa nuu galu yoo jenne dhageeffadha. Wammaa miqdaarul fitrati فهو ساع بساع النبي صلى الله عليه وآله وسلم hammi gartee egaa zakaa fitiriidhaa baasan suguda tokko suguda ergamaa rabbiitti. الذي يبلغ وزنه بالمثاقيل 480 مثقالا من البر الجيد وبالغرامات كيلوين 52 كيلو من البر الجيد. قباب سي أستي ونين سنيهمو هنقم تكخنن كيلو لا يوخ جنو تاتي كيلو لما في جرام 40 كيلو لما في جرام 40 ونو خنا خنو رقبة جيتشو المنما akka kana asitti kiiloo sadifaa yootti ida'ani kiiloo sadifaa godhanii jan kakkamnu baas kun faan namni yoo kenna gartee egaa irrumaa xiqqeessuu dhabuudha yoo guddisee kennu taate humaatii miti. Kanaafuu gartee akka Sheekh Uthaymin baanu laallee qorannee akkasitti hangi isii kennan kiiloo 2 fi kiilowayni 40 غراما من البر الجيد gartee egaa kanaafuu kiiloo 2 fi giraama 40 yookaan ilmi namaa gayaadha. Kana kiiloo 2 fi giraama 40 akka kana jechuudha. Qamadiidhaa fi gartee egaa yoo wanni biraallee wal dhabdi waliigalaan ulamaa'iin qamadii haa taatu biraa haa taatu jedhan immoo yoo qamadii taate cinaa kanaa ta'uunis ni jira. Akka gartee egaa Albaaniin fa'aa Sheekhul Islaam Teemiyaa fa'aan hadiisa sayyaa jiru keessatti jedhanii yoo qamadii irraa taate haa taatu kiiloo 2 fi giraama 40 akka Sheekh Uthaymin baanu kun kennuunis ni jira akka kana. Oguutaan ammoo inaan kiiloo 2 fi giraama 40 kiiloo 1 fi giraama 20 yoo qamadii tahe. Hadiisa biraa keessatti hajuu jiru gartee akka jiru akka kana tanaafuu Albaaniin faan hoggaadha dubbatu yoo qamadii taate cinaa gartee sanii kennuu qaban jechuudha. Sugudaa min cinaa sugudaa. Sugunni yoo kiiloo 2 fi giraama 40 ta'e cinaa kanaa jechuudha. Akkasitti kanaafuu gartee kuni akka Sheekhul Islaam Taymiyaa faan baanuu akkasuma Ibnul Qayyim faanis kanaafuu kuni gartee egaa nisfu saa'in min al-burri guja qamadii irraa cinaa gartee sugudaa kennuun gayaadha. Guutaan akkuma hedduun ulamaa jedhanii qamadii taatus biraa taatus kennaniis gartee suguda guutuu cinaa sugudaatii miti yoo ka jennu taate rakkinni hin jiru jechuudha. Albaaniin tanaaf akkana jaabar فثبت من ذلك أن الواجب في صدقة الفطر من القمح نصف ساع. وهو اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية في الاختيارات. Yoo qamadii irraa taate cinaa sugudaati. Inni kiiloo 2 fi giraama 40 yogguu jenne, cinaa sanii kennuu namni ni dandaya. شيخ الإسلام ابن تيمية faan وإليه مال ابن القيم جاء وهو الحق إن شاء الله تعالى. Kanaafuu yoo qamadii irraa taate cinaa sugudaa kennuulleen ni gaya. Akka kana ka Sheekh Ibn Taymiin baanu kiiloo 2 fi giraama 40, qamadii haa taatu, ta biraa haa taatu, beekatamu lama hin jedhani umaatii miti. Kanarraa wanni beeknu, yoo qamadii namni yoo qamadii kenne cinaa sugudaa kennuun barbaachisaadha yoo kana jennu ni gaya jechuu. Kanaafuu kunoo zakaan fitiriidha akka kana wanni kennamu gartee yoo qamadii taate immoo cinaa kiiloodha, cinaa sugudaa. Yoo waan biraa taate immoo suguda tokko yookiin kiiloo 40 fi yani kiiloo 2 fi giraama 40 kennuudha qaba. Kanaafuu insha Allahu taala bal'ina kanaa yeroo nu jiraatte yeroo biraati itti deebina.